Warra jannataa waamanii du'a itti mul'isan. Hin dhaya warri jannataa naasuu hiriyyaan qabne. Warra azaaballee laalanii itti mul'isan dur du'ee bira tare namuu hin beekaa du'a. Hin gammade warri jahannam du'a ilaalatti arginaan. Warri jannataa maanaya jennaani hin duutan nuun jedhee Rabbi eega jannata argattan duuti hin jirtu jedhe. Sila duuti yoo duniyaa nu mi'eeffatte ammallee dhumuuf nutti fidanii jedhanii rifatan. Warri jahannammaa itti gammade jennaani xuguugamatti hajama ibidda walii isaan baase. Allahu akbar. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayraha. Warra jahannamirraa haasaya Rabbi. Ibiddaan gubamanii yoo cinaachi kun sutu kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbi. Yoo kuni sutu kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbi. Yoo kuni sutu kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbiin keenya. Machaa'ee warri waan tahu wallaale hunda jahannamii haree ibiddi Rabbii kiyyaa shafiir qaccee jahannam kunoo afaan gubbaadhaan gaya. Wayta isaan yaane jedhanii abdii godhan asii madooshaan gadi raran jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa uciiduu fiihaa. Jahannam jala kanaa ol haree fidee qarree gubbaan gahee wayta yaa'uuf dhiyaatan asirraa malaa'ikaan Rabbii keenya madooshaan gadi rara warra jahannam subhaanahu wa ta'ala. Du'a ilaalatti arganii jennaan itti gammade warri jahannam. Duuti tuni jidduu jannataatii fi jidduu azaabaatitti gorra'amti jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Lallabaan jihaa Rabbii irraa labsii dabarsu kun lallabeeti. Yaa ahlal jannati khuluudun falaa mawta. Yaa warra jannataatiyoo duuti gorra'amtee duuti hin jirtu. Qananiin abada. Dargaggummaan abada. Dhiirsaaniitummaan abada. Bobbaan bareedaa fi galti bareenni abada jedhanii lamni itti tara. ويا أهل النار خلود فلا موت. يا ور إبد ربي كأس قبته دوت هنجرتو سلبني أبدا. ستورة ما باس يا ربي نباس. آمين. وجهك إنه يا ربي نباس. آمين. سترينا ما تكبا يا ربي ستري ما تكبا. آمين. ميشا يا ربي نرام. آمين. ما هدورا ميشا فوت ميشا يا ربي نرام. آمين. سكرت يا ربي نسلسل. آمين. مقام يا ربي أتنو جاي. آمين. يا ربي جنون دبسي. آمين. يا ربي أتنو مري. آمين. يا ربي نوكن. آمين. ما أفدو بس يا ربي نوفي. آمين. يتمل آخرة سلبت يا ربي نتاسس. آمين. أنا ويا الله سجبر هلكن الله سجبر يا ربي نتاسس. آمين. أنا في أمني يا ربي نوكن. آمين. يا ربي ننجد. آمين. يا ربي ننجد. آمين. كنا الله يا ربي تجارة. آمين. كنا الله يا ربي تجارة. آمين. عزيزي دبتا جر جرادا يا ربي ندب. آمين. صفا كنا كيستي سدبتا جر صفا ملائكة كيستي يا ربي ندب. آمين. وما يا ربي نملكس. آمين. يا ربي نملكس. آمين. يا ربي نملكس. آمين. صدى ربي صدى ربي كسبا. يقول صلى الله عليه وسلم لا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا، ولا يدخل أحد النار إلا أري مقعده من الجنة لو أحسن ليكون عليه حسرة. والحديث في صحيح البخاري. نبي كان تؤكد عليه الصلاة والسلام. اسمعوا ورقا قلبي قبتي كتبا قلم قلبي تنهري وتتيا تكور جنتها قتيتها جنتها تنقلوا جل نبي كان عليه الصلاة والسلام. جهنمي ربي أكي زيار ملي فونني قند جهنم إسا فدني وان بربدان جهنم فكاتو إساتم الإساني وان الربني إبدا فكاتو إساتم الإساني أصويو دنيا إفاجين سبده أصويو دنيا دلقان سبده أصو بباقلتي سبده أصو فودا هيروني كسبدو تاتي بوتان قبسمتيتي أسيكونو جدني. أما يوجرو دنيا إفاجين ستولتي ستو هلكني قويا ربي بولي ستو بباقلة تيتي ربي بولي ستو قبينا كيكيسة ربي صداتي سدرقا قمان كران دبرسني سديرمان كران دبرسني سهنفلمان كران دبرسني سكنا ننجرو دنيا كران سندبرسني سدنيا أنا سندقاتشيسني بوتان قبسمتيتي أسيمتي وفي الرقرقة لقرى جنتا جدنيني. Jannata ganda ni'imaatiin isa gayanii biraa deebi'an. Tokkoon warra jahannamillee qaxxita jahannamiin hin seenu jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Illaa uriya maqacdahu min aljannati law ahsan. Warri jannata galullee jannata azaaba rabbii keessaa bootaa qaba. Warri azaabaallee jannata rabbii keessaa bootaa qaba. Saabiqaan isaa torte yoo tahe warra jannataa bootaa warra jahannamiin qubatellee jannata keessaa isatu dhaala. Saabiqaan isaa badde taanaan warra gartee jahannam bootaa isaa malee tasilaa warri jannata seene ibidda keessaa seenullee warra jahannamitti kenna. Niitii warri jahannam jannata keessaa qabu mu'mintootatu fuudha hiriyoota teenna. Siree fi hiree warri jahannam jannata keessaa qabu mu'mintoota kenna rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Ijoollee manni isii jannata keessatti dhaalamee miti. Ijoollee da'oo ofiititti nagayaan galtee da'oo warra salphatee dhaaltu rabbi nu haa taasisu. Ijoollee da'oo ofiititti da'oo abbaa isiititti nagayaan galte rabbi nu haa godhu. Warri jannataallee warri jahannamillee qaxxita jahannamiin hin seenu jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Haga fuudhanii jannata rabbii bira isa fidanitti ganda lalii, ganda ficiliqaa, ganda bareedumaa, ganda gammachuu, ganda dhiirummaa, ganda durbummaa, yaa siree ganda sanii, yaa hiree ganda sanii, yaa yaabbii ganda sanii, yaa meeshaa farda ganda sanii, yaa dhaltii ganda sanii, yaa bobbaagala ganda sanii, yaa gabayaa ganda sanii, yaa urgaa ganda sanii, yaa kazaraa ganda sanii, yaa siree fi niitummaa ganda sanii, yaa ijoollee, yaa gurbummaa fi durbummaa ganda sanii itti argisiisa warra jahannam. Wayta inni seensaaf itti dheebate saabiqas si bade ofirra garagali jedhanii gara jahannam. Xabbiquu anfusakum yaa jamaa. Ifaajee yoo duniyaa si bade asii miti bootaan tantee jedhanii ofirra gara galchan gara jahannami rabbii aalamaa galchaniiti achitti isa gatanii biraa deebi'an hiriyoota teenna. Kanaaf sodaa rabbii barbaachisa. Sodaa ofii rabbi nu haa kennu. Maqaan rabbi nu haa gayu. Maqaamaan rabbi nu haa gayu. Nama yoo balleessellee rabbiin jalaa dheessuu miti ka rabbi jalatti dheessu rabbi nu haa taasisu. Nama yoo tolchellee ifaajee ofiin balleessine rabbi nu haa taasisu. Nama qalbii qaalaba ofii tiise rabbi nu haa taasisu. Maqaan rabbi nu haa gayu. Maqaamaan rabbi nu haa gayu. Wayyooma rabbi nu haa muru. Allahumma aati nufuusanaa taqwaaha. Wa zakkihaa anta khayru man zakkaaha. Anta waliyyuhaa wa mawlaaha yaa arhamar raahimiin. Allahumma habbib ilayna al-iimaana wa zayyinhu fi quluubina. Wa karrih إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا أبدا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.